Egaa mucaan kun mucaa weellisaa Daadhii Galaanii guyyaa san osoo isa walii caarbaasii galgeessuu rasaasni abbaasaa rukutee abbaan isaa biraa boqotee akka tasaa ta'e guyyaa san lubbuun kiyyafe Oromoon guyyaa irraa mucaa kana jiraachuusaa Daadhii Galaan jaalatan bakka jirtanitti akka tumsitan akkasitti mul'atu natti taasise waan ta'eef teessoo isaa qabachuudhaan hojii abbaasaa akka itti fufu tumsuu dandeessu jechuun barbaada. Kanatti taasisuudhaan immoo kan fagoorraa dhiyoorraa Finfinneerraa Asallaarraa iddoo garaagaraarraa dhuftan hiriyoonni kiyya hundi keessanuu guddaa galatoomaa isiniin jedha. Haasaallee baay'ee dhiyeessuun barbaadu akkuma zinaamuun duratti kaase waan jedhamuu qabus waan jechuu qabus akka Oromoo tokkootti dubbateera. Namoota garaagaraatu as keessa jira, ogeessa fayyaatu jira, ogeessa seeraatu jira, egaa gaggeessitoota mootummaatu jira, namoota danda'a irratti hirmaatantu jira. Akkasitti sagantaa kee irratti argamuu keessaniif guddaan isin galateeffadha. Jiraadhaa horaa bulaa isiniin jedha. Amma kara waltajjiitti dhuftanii kitaaba keenya guyyaa har'aa eebbaan kan nuuf sooratan ta'a. Kanaafuu hundi keessanuu kara waltajjiitti akkanaaf dhuftan. Obbo Naannachoo Nagaash kara waltajjiitti nuuf koottadha. Keessummaan as geenye ni jiranii. Artist Dassaaleny Jima. Ogeessa fayyaa Moosisaa Asaffaa kara waltajjiitti nuuf koottadha. Obbo Geetaachoo Abarraa Finfinneerraa dhufan isaanis kara waltajjiitti nuuf koottadha. Gaazexeessituu Masarat kara waltajjiitti nuuf koottatis. Obbo Caannaaloo Sisaay kara waltajjiitti nuuf koottadha. Obbo Caannaaloo. warri koreedhaa kitaabana firaafidha duratti zinaabuun waa jedhee tureyyuu kitaabni eebbifamu kun otoo namoota harka ga'ee jedhee tureyyuu adeemsi isaa sirrumaa ani immoo maalin barbaade ibsa isaa irratti hundaa'anii hundi isaaniitu saspeensi ta'anii waan kanarratti xiyyeeffannaa akka godhanii barbaade egaa tokko isaaniitiin kitaabni kun harka isaanii ga'ee jira meeqana akka nuuf saaqan hundi isaaniitiyyuu kan garaa isaanii nutti himanii hayyee qarqaruma kanaa hin ka'a obbo Caannaaloo irraa hin ka'a kunoo waan isaan nuun jedhan hin beeknu kitaaba kana meeqaan isaa hirtanii. Galatoomaa waan hundaan nama hanga waaqaa namni hin taa'aa taa'immoo kan nama milkeessu waaqaa innis milkaa'ee as ga'ee nus jiraannee isatti dhufnee kanaaf 5,000 nan saaka jedheetanii yaadee. Galatoomaa Faadhaa sagantaa kanarratti argamu biyyaa baay'ee gammachuun natti dhaga'ame. Tufaan obboleessa kiyya sagantaa kanarratti kitaaba kana saaquudhaaf qarshii 100,000. Galatoomaa hin jedha. Kitaabni kun qubee afaan keenyati. Kanaafuu immoo kana argachuu keenyaaf ittiin gammada. Kanaaf ani 10,000 tole galatoomaa maqaan koo Boonsaa Galaasaan jedhama. Namni tokko kitaaba tokko yoo barreessu akkuma beekamu waajjirri hedduu keessa ba'a waan baay'ee jira jechuudha kallattii garaagaraatiin. Kanaaf Tufaan illee akka nama tokkootti kitaaba kana barreessuu keessatti waa baay'ee keessa dabree jira waan ta'eef anis akka hiriyaa yeroo isaa keessaa nama tokkootti kitaaba kana keessa ilaalee ulaalee hojjechuu dadhabus amma immoo yeroodhaaf qarshii 5,000 nassaa jira. Ayyee galatoomaa artisti Tufaan Mandura artisti istorii akkasuma kitaaballee fuulalee barreessaa ture.
ammallee kitaaba barreessuun yaa guddaadha bu'aa baay'ee barbaachisaa kanaafuu namoonni asitti argamtan yeroo isaa irratti dhuftan hundi galatoomaa jechuun barbaada. Anillee as kitaaba kana fudhachuu fi qarshii 17,000 nan gama. Kitaaba kana barreessee inni sadarkaa kana ga'uu isaatiif baay'ee tokko itti gammada. Isinillee firoonni keenya warroonni asirratti nu argamtan baay'ee si galateeffadha. Anillee kitaaba kana keessaa qarshii 5,000. Anis Weellisaa Barreessaa Tufaa Wadaajootiin baga guyyaa kana sagaleen jedhanii 15,000 saaquuf. Akkam jirtu? Baay'ee baga wal argine. Anillee fuuluma bareedaa kan malee qarshiillee qabu. Galata Rabbiga nis kennaadha. Yeroo barumsa roobeetti barachaa ture diploomaa. Na barattootaa fi barattuudhaan egaa waan qabu ture achi hoolii haanshaa jedhanii akka kaawwa ijoollee. Ammoo manaan kennan. Namni warri daldalanii jechaadha. Akkasanii bakka wal argine uummata keenya gara tuulamaa kana baay'een itti aara jechuudha. Maaliif seetanaan namaa ho'isna malee keenyaan ho'isnu. Ammoo hammeenya garaas hin qabnu, yaada biraas hin qabnu, gaafa keenya ammoo wal biraan dhaabbannu. Kun rakkoo guddaadha. Itti yaada walitti hima, wal jabeessaa. Tufaa Wadaajoo weellisaadha. Jajjabeessuu qabna. Dhugaadha. Bu'aa bahii hedduu keessa kitaabni xiqqoo fakkaatti garuu kana xiqqoo kana harkaan ga'uuf hojjechuuf waa baay'ee nama dhamaasaa jechaadha. So anillee akkasuma biruma dhaabachuuf akkasuma sin argee oo adaamaa kanas fudhadhee deemuuf hin dhufe egaa qorra keessatti guddadhe anillee baaletti. So ani waan qabu gara hanqabu immoo nu kenneera maqaadhuma nama nu kenneen jennaa jechaadha. Kanaaf Taaddasaa Birruu beektu mire Jeneraal Baraambis Jeneraal Taaddasaa Birruu goota keenya. Ajir waan akkas jedhamee tuuti. Mucaan isaa jira sadaamaa dhimma isaatii waa baay'ee irra ga'ee jira waa baay'ee ta'ee jira. OBN irratti yeroo tokko haati warraasaa durii yeroo Harargeetti qabsoof galee achitti egaa daa'ima irraa argatee ture. Kanaafanii qophii wayii hojjedheen ture qophiin sun balaa guddaa fidee anas balaan irra geessisee namoonni biroos hanga lubbuu dhabuu gahanii turan. Yeroo sana dhukkubsattee turte haati mucaa Darajjee Taaddasaa Birruu isheef tolee sagantaa wayii walitti qabuuf kaleen ishee feen waan ta'eef magaalaa Adaamaa kanatti hojii wayii hojjetanii Finfinneettis hojjetanii akka yaalamtuuf ture ammallee lubbuun ishee darbeera. Barreen gaddaanatti fakkaata Rabbi jannata ishee haa galchu. Sanaaf qophii ayyaanaa irratti haadha warraa Jeneraal Taaddasaa Birruu jennaani ijoollee isaarraa haati warraan jirtu ijoollee isaarraa komiin ka'ee abbaan keenya haadha warraa tokko qabaa jedhan. Kana seerris murteessee manni murtii aanaa kamee akka hin beeku magaalaa Adaamaa innis ilma isheenis haadha warraati jedhee murteessee fi ture. Aga dhumaa falmachuu qaba ture. Inuma dhiisee jechaadha sababa sanaan balaan konkolaataa sanarra ga'ee ture. Dookumantarii hojjechuuf deemnee dhumarratti garuu manni murtii ilma akka ta'e isheenis haadha warraa akka taatee fi dhaaluyyuu akka danda'u murteessee fi ture jechaadha. Kanaan garuu OBN deebisee hojjenne sagantaa sana akkasumatti hafe dhugaan baay'ee awwaalamtee hafte baay'eetu jira gaafa Rabbi jedhemu wanuma baatu miti re akkasi quuqama hedduu qabna furmaata immoo Rabbi irraa eeggannaa kitaabni kun furmaata kana immoo ilmi Jeneraal Taaddasaa Birruu maqaa sirriitti jechuudha qabnaan tiree seerri murteesse inni ishee kennaa addaan qaba waan ta'eef kennaa sana kennaa fi Ermiyaas naaf fidi kennaa sana kennaan qopheessee qaba. Kennaa kana immoo caalbaasitiitiin isiniif akka dhiyeessu godhaa jechaadha kennaan kiyya. Hayyee akka isaan kennaa kana saaqanii taasaa qabu. Artist Noo Gobanaa dhukkubsatee sireerra ture.
Suuraa miti wanni kun harkaan ka'ee kalaqa harkaan. Egaa artistii isaan katamaatiin ka'ee mana uffata aadaas qaba. Artistiin kun cimaadha harkaan kaasee. Maal jechuu akka ta'e gaafatoon dubbachuus baadhee namas ni galaamtiire kennaa jabaadhaa jechaadha. Haacaaluun nuuf nama baay'eedha. Haacaaluu dhabuun immoo dheebotanii yoo gubatan beektu waan dhuganoo dhaban akkas nama godha dheebuun Haacaaluu gaabbiin Haacaaluus akkasuma yeroo jirutti hin jabeessine baay'ee achis darbinee asis darbinee hamannees hamachiisnees nyaannees nyaachisnee jechaadha warratti. Kanaaf jabaa ofii jabeeffachuun dirqama nama barbaachisa. Nama akkasitti sochoo'ummoo argitan bira dhaabachuun dirqamadha. Sila har'a Adaamaa keessatti namni haganaa bakka dhaabatuuf bakki taa'u dhabamuu qaba jechaadha. Sagantaa akkasii irratti walitti hinnee wal tumsuu qabna. Wal ijaaruu qabna. Iddirii fi afooshaa fi gurmuu jabaa qabaachuu qabna. Nuti wal bittinneessu. Warri koreedhaa namoota ammaa kana bira dhaqanii wanta isaan waadaa galan kana irraa fuutanii wanni kun waan guddaa fakkaata. Kamiyyuu dildila ishii irra ceeti. Masara dhaabaa kenne waaqatu nuuf kenne beeka warra artistoota as keessatti. Kabaja ulfina kiyyaa jecha daa'ima raasii fiddee dhuftee guyyaa kaleessaas bultee ji'a afur moo ji'a sadii? Ji'a afur akkas dhiistee dhuftee agammaa maran deemne harmoosu. Anaa jecha osoo hin taane aartii fi waan ofiitiif jecha. Kanaafuu namni keenya akka ishiin aartistii Oromoo tumsitu. Artistiin Oromoo dhuguu wal qabaanne as hin jiru ture. Akka ishiin nu tumsitu osoo artistiin Oromoo tumsitu. Ani gadadoo sargee, gadda sargee, salphina sargee aartii Oromoo keessatti xiiqii Haacaaluutti dhabnee fi daadhii biraa dhabetu mudhii goona hidhachiise waa baay'ee na hojjechiise. Namoota akka ishiin nu tumsan kan ammoo osoo hedduu qabaanne akka waan baay'ee hojjechuu dandeenyu quba qabna. Isheen nuuf haqni yoomuu haqa. Dharri dhugaan baqa. Murteessi murtii haqaa jennaan ishiidhaan haadha murtii. Akkaan bakka jirru walaa taanuu qofaa taanuu waan jettoo qabaatte ishee waan jettaa jettu. Waan jedhan baay'eetu jira garuu akkatti jedhantu nama dhibaa. Dhugaa jettee yeroo xiiqaatiif konsartii hojjedhe tokko laga xaafootti yeroo sadii nama mallatteessisan yeroo komaandi poostii tokko isheenii Tigree wajjinii komaandira Tigree wajjinii waa qabdii naan jedhu. Asiin immoo waan biraa naan jedhu an ta'e jara iyyuu beeku komaandira Tigree iyyuu beeku yeroo sanatti. Garuu maali? Jarri lamaan waliin nuuf haasaa kan jedhanii warri koreedhaa maallaqa fuudhuudhaaf nu mijannee utuu kitaaba isaa kennuun jedhanii kunoo kitaabichi isaa qabeera. Waan tokko qofa dubbachuu barbaada. Yeroo rakkoo keessatti sirboota sagalee sabaaf ta'an jedhee yaade qopheessee saampilatti erginaan saaksii fi maal osoo qaamaan wal arginee wal hin beekne nama narraa kafaltee nama sanatti. Naagara kafaltee.